Akkam jirtu daawwattoota koo maraaf har'a guyyaa kana wanta adda ta'e akkaataa itti birrii yookaan qarshii viidiyoo qoosaa yookiin viidiyoolee nama kolfisiisan ilaaluudhaan akkaataa itti birrii argannu isinitti agarsiisuuf deema. Wanti kun waan biraa isin hin gaafatu, isinumti Play Store keessa seenuudhaan haala salphaa ta'een waan tokko illee kan nama hin rakkisnedha. Erga Play Store seenneen booda aappii amma isiniin jedhe kana kunooti egaa akkuma argaa jirtan aappiin amma isiniin jedhe kunoo kana egaa aabaan daawulood godhadheen jira, update godhachaa jira. Update gochuudhaan aappii amma haala salphaa ta'een akkaataa salphaa ta'een manuma keenya teenyee birrii hojjechuu akka dandeenyu isinitti agarsiisaa suuf deemaa jira. Kunoo egaa update godhadheera adeera open jedheen isinitti agarsiisa. Aappichi keessi isaa kana fakkaata. Aappiin kun tokkoffaa wanta inni keessatti of keessatti qabatu viidiyoolee qophiilee garaagaraa kolfaaf wantoota akkas akkasiiti. Inni lammaffaa geemii gara adda addaa yoo kana alaa geemii tokko xinnoo taphattanii achi ishee irraan immoo birrii saantima walitti qabattu. Inni biraan immoo aappii kanaan viidiyoo akkuma yuutuubiitti viidiyoo gadhiistu, viidiyoo sana irratti hundaa'ee laayikiin keessanii ilaalamee saantima walitti isiniif qabamu jira. Saantima sana walitti qabattanii ittiin immoo wantoota adda addaa bitattu jechuudha. Inni lammaffaan gaafa aappii kana keessa seentanii filannoo lama isiniif fidaa. Tokko continue with Google dha. Inni lammaffaa immoo continue with Facebook dha. Inni continue with Google gaariidha. Inni lammaffaa continue with Facebook innis gaariidha. Irra caalaa kan saantima yeroo baay'ee olii isiniif baay'isee qabatu isa continue with Facebook kan jedhu kana isa yoo fayyadamtan gaariidha. Amma garuu ani kanaan isinitti agarsiisu continue with Google kan jedhu Google wajjin Google akkaawuntii wajjin walitti connect godheen isinitti agarsiisaa jechuudha. Achi akkuma argaa jirtan egaa banuuf deemaa jira. Akkuma aappii kana kunooti egaa iimeelota fidee jira. Iimeelii koo keessaa kunoo isa fincilaarra jiru kanaan fayyadama. Iimeelii kana seentaniin booda inniyyuu maqaa fi geenderii minaamin kan jedhu piroofaayilii ifaatti godhachuu barbaadan isin gaafata, isaan keessaatii filattu jechuudha. Kunooti egaa amma banuuf naanna'aa jirti. Sarchingii gochaa jira. Amma banameera jechuudha. Erga akkas gootaniin booda meelii fi meelii keessatti naqattu, addanatti immoo maqaa godhattu jechuudha. Meegaa Gadaa jedheen darbaa. Piroofaayilii kiyya immoo kunoo namichi kanan godha. Achi next kan jedhutti buutu jechuudha. Next gaafa isin jettanii fuula itti aanutti isin dabarsa. Kunooti gaanniyyuu viidiyoo taap gootanii play the video and start earning jedha. Play yeroo isin jettanii kun akkuma argaartanii asii xiyya agarsiisaa jira. Isheen kana gaafa lakkaa'u birrii walitti isiniif qaba jechuudha. Saanduqa isiniif kenna. Diamond maam kan jedhudha. Gold jiru. Warroota kana keessaatii dhuftanii isinis gara kana eegga galtaniin booda kunooti egaa waa'ee bronze, silver, gold, diamond warroota kana viidiyoo yeroo ilaaltanii warroota kana walitti qabachaa deemtu jechuudha saanduqoota kana. Isaan keessaa immoo warqee isin argattu, birriis, raafel waan jedhamu tokkos jiru isaan isin argattu jechuudha. Meegaa open inni ishee amma saanduqa amma arganne tokko bannee isinitti agarsiisa. Kunoo egaa akkuma isiniin jedhe saantiba isiniif fidaa jirti. Saanduqa ammaa keessaa jechuudha. Raafiliinis kunoo ishee kanadha. Kana taap taap gochuudhaan bira darbina jechuudha. Amma egaa akkuma isiniin jedhe akkaawuntiin keessan uumameera. Asitti kunoo akkaawuntiin amma inni kana uumannee jira. Doolaariin keenya duwwaa duwwaadha. Saantima immoo ishee amma viidiyoo ammaa ilaalleedhaan saantima 577 argannee jirra. Achi kunooti egaa raafil kan jedhu warroota kana saanduqoota keessaatii walitti qabanna. Saanduqa asii argannu gaafa bannee ilaallu raafilii kana 1 2 akka kanaatti kunoo amma kun 54 irraa 150dha. Gaafa isheen 54 kun 150 argannu isheen kunis akkuma kana play ettee nu argisiisti jechuudha. Amma gaamee play goonee ilaalla. Erga play gooneen ilaalleen booda kunooti egaa ammas kana fida. Erga kana banee play jennaa ammasii. Kunooti egaa amma banaa jira. Gaafa kana banee raatu doolaarii nu fida.